Tokko nama gaddisiisa viidiyoo kun jechuudha obboleessi birri obboletti waggaa kudhan biyya arabaa keessa hojjette birrii isheetiin erga mana bitee booda mana kana gurguree osoo gara biyya biroo deemu hedduu haala kanaan irra gahame jechuudha akkuma jalqabaa irratti dhaggeeffattaniidha egaa hedduu tokko nama gaddisiisa obboleessi obboleettii irratti kan kana raawwatu namoonni biroo waan fedheyuun nama irratti raawwateeyyu. innillee baadadha jedhama garuu obboleessi yoo obboleessi irratti kan raawwatummoo baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha egaa nuti dadhabbii biyya ormaa keessatti dadhabnee argannu akkamitti akka hojjannu akkamitti akka finnu nu'ii fi nu'iidha kan beeku malee kan biyya jiru sun birriin suni dhufuudhaan kan beeku malee garuu akkamitti akka birriin suni dhufe hin beekan osoo beekaniis immoo gocha akkanaa kana nama irratti raawwatanis jedheetii hin ilaalu faayidaa dhuunfaa ofiitiif jecha nama biroo miidhanii. ofiif jireenya haala mijeeffachuun dhugaa rabbis namarraa jaallatu. Namnillee namarraa hin jaallatu jechuudha Mucaan kuni haala kana kaameraa dhoksaadha. Waan hundumaayyuu erga haasofsiise boodadha kan inni lafa bituudhaaf jedhe kan itti dhiyaate haala saniin hawwataa ta'e yookiin immoo idii dubbii afaaniif afaanii baase. Birriin kun kan obboleettii isaa akka ta'ee fi obboleettii isaa walumaa galatti akka kaade. inni kan dubbate jechuudha haa ta'u garuu asirratti wanti na gammachiise tokko yoo jiraate mucaan kuni seera jala oolee jira jechuudha warroonni kaameraa dhoksaatiin namoota waraaban kuni yeroo baay'ee rakkataa cinaa dhaabbatu kan miidhame cinaa dhaabbatu maallaqaaf osoo hin namoota dhugaadhaaf dhaabbatan keessa namoota hedduutu jira jechuudha kanallee kanan jirre sababa malee miti egaa akkuma beekamtu tanaan dura yiyya tambiin viidiyoo hojjettee turte viidiyoo isheen hojjette keessatti namoonni yaada garagaraa garagaraa. Jechaanii turanii ati of jaalattaa yuutuubaaf jechaa fool viyuudhaaf jechaa waan garagaraatiin jechaanii turan jechuudha. Garuu namoonni biroo irraa barata jettee kan viidiyoo san isheen baastee namoonni biroo wantoonni akkanaa kun osoo akka jiru osoo beekanuu garuu warroonni baasanii hin namoota hedduutu jira jechuudha fakkeenyaaf haati manaa ali gochi akkanaa akka ishee muudatee fi bakka hedduutti wantoota akkanaa kana akka argaa turte isheen viidiyoo yiyya tambii irratti jechuudha achirratti hojjettee irratti jechuudha kaleessa viidiyoo hojjettee irratti garuu hanga ammaa namoonni biroo irraa barata jette guyyaa takkallee viidiyoo irraa hojjettee hin beektu jechuudha kana jechuun of jaalachuun faayidaa oonfiitii fi deemuu jechuudha mi'a san deemtee badheetti buste deebitee jirti jechuudha garuu ijoolleen kun manni isaanii hin dhumanne. Manni keenya dhumatee jira jedhanii isaan kan meeshaa asii bitatani haa ta'u malee garuu isheen kana jettee guyyaa tokko illee irraa dubbattee tiyye hin beekne Kuni of jaalatamummaa jedha. Namoonni biroo akka irraa baratuu fi waan badaa tokko yoo namni hojjete namoonni biroollee kan sammuun isaa dalagu irraa hojjata jechuudha. Kowwoon sammuun isaa hindalaguu dalagu hintaane Waan kame kam irrattuyyuu xiniqaaqee gochuuni baay'ee barbaachisaadha nama tokko jaalachuudha malee amanuun barbaachisu waan ta'eefiyyuu jechuudha egaa kan obboleessi akkana nama gode namni baadan maal nama godha kanaafiyyuu kan baada anan diqnqisiisuu jechuudha obboleessiyyuu hojii akkanaa raawwata waan ta'eef obboleettii isaa waggaa kudhanii biyya arabaa keessatti dadhabdee birrii kana. hojjettee isheen fidde harka duwwaa ishee keessaa baasee mana ittiin bitate harka mana kana gurgurate inni iddoo fooyya'aa deemudhaaf osoo jiru harka seeraa jala oole jechuudha. Osoo isheen haala kanaani kaameraa dhoksaadha nama kana hordofuu baattee dhugaa jiru osoo innis baasuu baatee garuu. Birriin ishee kuni kan tutti hafa jechuudha kana qofa miti namoonni haala kanaan miidhamaa jiru shamarran namoota hedduutu jira waan ta'eef toltuudha dhiironni jaalalaanis itti dhiyaatanii kan birrii isaanii. irraa nyaachaa jiran namoota hedduutu jira waan ta'eef iyyuu jechuudha garuu nuti rakkinni keenya maaliif akka irraa hin maaliif akka irraa hin rakkoo nama tokkoo nu irra yooga ho'u baruu jenne irraa barachuu hin yeroo kam haala fakkaataa waan wal fakkaatatu kan deemaa jiru jechuudha ta'eet miidiyaan hordofnu wantoota kana akkana kana hin arginuufi namni waliin jiru sun nu if nama addaati jenne yaadnee ta'ee Maatidhaan haadhan abbaadhan obboleessan obboleettidhaan warroonni birrii isaanii dhaban dafqa isaanii dhaban waggaa hedduu waggaa dheeraa biyya arabaa hojjetanii birrii isaanii dhabanii sammuu isaaniitillee dhabanii kan godaanaa gubbaatti bahanii maraatanii carqii gatan namoota hedduutu jira jechuudha garuu nu'iif barnoota nuuf hin ta'u yeroo xiqqoodhaaf jecha. ji'a takka yookiin ji'a lama ayyamsiisnee gara biyyaa gallee maqaa keenya lafa bitannee deebi'uudhaaf jecha birri waggaa lama yookiin waggaa kudhanii, waggaa shanii, waggaa jahaa hojjenne kan dhabnu jechuudha. Ji'a takkittiidhaaf jecha. Ji'a lamaaf biyya ayyamsiisnee galuudhaaf jettuu dha. Maalifii nutti ulfaata jechuudha. Anillee sadarkaa san irraa waanan tureef jechuudha. Hojjechuudhaan alatti yooman galee biyyattii lafa bita kan jedhu yookaan midhe wooman birrii kowa irra oolfadha kan jedhu baay'ee natti ulfaatti ture jiini takkittiin suni jechuudha. Ogin jiini lamaa ayyamsiisni biyya galeef jechuudha. Garuu biyya gallee maqaa keenyas sirreeffannee yoo dhufne wanti suni keenya waan ta'eef iyyuu wanti nu jalaa miidhamu wanti nu jalaa baduu Dhugaa dubbachuudhaf an akka nama tokko ji'a takkittii dhafan hayyamsiisee biyya galee, maqaa kootiin waan hundaa'u xumuree as deebi'e jechuudha. Kaartaa maqaa kiyyaan godhee waan hundaa'uu jechuudha. Waaqayyoon isina gargaarii gargaarsa waaqayyooti ji'a takkittii keessatti maqaa kiyyaan xumuree dhufee jira jechuudha. Giyan kuni guddaa nutti fakkaatan galuu irratti nutti ulfaata galee deebi'uu irratti nutti ulfaata kuni ta'uu hin qabu. Kana hin ta yoo nuufii danda'ame mootii biyya galee maqaa keenyaan godhachuu wanti maqaa keenyaan jiru sun homaa hin ta'u waan maqaa namaatiin yoo binne baru maqaa keenyaan nu joorsaa yoo tokko itti ulfaata maqaa keenya deebisuu irratti namoonni baay'ee rakkatu jedhanii nuuf hin joorsan hundi maqaa keenyaan oote maqaa keenyaan jira sa'aatii barbaannetti nu gurgurra sa'aatii barbaannetti ni dhisina jechuudha haala kanaan nyaatamurra haala kanaan sammuu ofii dhaburra maqaa ofiitiin yookiin birri teechisu yookiin maqaa ofiitiin bitachu hin barannu rakkoo irraa jechuudha. Inna yetan biin illee viidiyoo isheen hojjette birrii kuma dhibba shanii fi jaatama fixee mana sana argitanii jirtan jechuudha. Maal akka inni fakkaatu argitanii jirtan jechuudha. Birrii kana hin fixu manni kuni. Maaliif jenna ganaa haalikkiin alaan hidhame malee gara keessatiin hin hidhamne manni kun ganaa hin garafamne ganaa waa hedduutu hafa jechuudha. Garuu ishee manni kuninaaf dhumatee jira jettee sa'aatii isheen biyyatti galuudhaaf kaatu irratti mana kana yoo akkanatti dhaabbatee argitu maaltu ishiitti dhagahama baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha isheen akka isheetti xumuradhetii hordofuu qabna nuti illee biyya ormaa keessa teenye mana hojjisiisu qofa osoo hin taane mana jira haala kamiin manni keenya nuu hojjetamaa jira. Miidiyaawwan garagaraa hordofuu qabna warrootti waayee manaa irratti guyyaa guyyaadhan gatiiwwan meeshaa manaa irratti hojjetan namoota hedduutu jira jechuudha. Achirraa kaanee manni keenya lookii hangamiiti? Keenya hangam fixa? kan ilaaluu dandeenyudha malees zin jennee birrii keenya akkuma ta'etti kan nyaatamnu miti jechuudha nuti beekuu qabna hardhan miidiyaa dhafaatu tulu namni bilbila dhabe hinjiru jiru viidiyoon jira. chaana rakto gara gara jara wahid du ilalu dandeenya akka duraani maati ti birri ergine mahra kana na uje si si dizaini isam barbadan so ntani har a dizain nu ti barbani wan akka nu ti barbani ti nu hoji si sani echo shamaran he akka si ti mana isani hoji si fatani jara njo cho mana yuti bara isani ti bari di desi sani jadi dizaini kana na fa uje ta murani woron hoji si sajiran na Kanaafi nuti shawoodama hin qabne goowwamuu hin qabne abbaa manaa kee jaaladhu malee garuu hin amanin dhibbatti isarratti of hin gatiin inni barboru osoo rakkina tokkoo isin mudate mudate fichiidhaan kan nuyi as sanabbatuu danda'uudha jechuudha niikaa yookiin samayinaa sanurraa hiikeeti kan nu geggeesse boru dubartii biraa fuudhoo jechuudha inni garuu nuti dorsine dhaabbachuu qabna of danda'uu qabna beektuu ta'uu qabna yeroo hunda wallaalcha ta'uu hin qabnu. Ofii keenyadha kan miinu waan ta'eef. Ofii keenyaaf miidhamtuu kan taanu waan ta'eef keenya akka harnu hordofan taasisu obboleessa, obboleettii, fageenya Manni sun dhugumaan ijaaramaa jiraa? Innis yeroo yeroodhaan maal akka hojjetamaa jiru? Yookiin viidiyoo yookiin suuraa kaasee nuu ergu qaba jechuudha. Haala sana hin jalabuun hin ilaaluu barbaachisaa dha. Manni keenya maal irra jira? Birrii qofa erginnee faayidaa hin qabu tasumaayyuu jechuudha. Birriin sun yoo deemee seeraan hojiirra nuuf hin Maal nu fayyada yoo seerannuuf hin hojjetamin wanti nuti erginu suni dadhabbiin keenya biyya ormaa barkantuudha kanaafiyyu nuti shamarran of eeguu qabna yeroo baay'ee wanti akkanaa inuma hojjetama inuma dhageenya inuma agarra garuu irraa hin barannu irraa hin barannu kan irraa barataniiti yimooti cimanii har'a biyya ormaatitti qixawaan biyya keessa jiranitiitti manni isaanii maal irra akka jiru kan hordofanii hojjeta ijoollee Ijoollee hedduutu jira. Amma kana tunaafa yuutiba dhii biyuutiba mana isaaniitiin kan wadaaddarantu jira jechuudha. Maalif warroon akkasitti hojjetan ni jira jechuudha. Ijoolleen biltoomtee jirti. Garuu kan akka duraaniitii haala duraaniitiin gowwomee jiraachaa jiru muraasa jedheen yaadan jechuudha. Kanaafi nuti of ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Namarratti of gatuu osoo hin taane dhaabbannee mataa keenyan. Manni akkamii akka nu hojjetamaa jiru? Maalirra akka nu ga'e? Maal akka hojjetamaa jiru? Sa'aatii birri ergine sanitti birriin sun maaliin akka bitamuudhaaf birri san erginu baruu qabna. Oluuma kaanee birrii ergi'aan nuun jaadanneedhaaf qofa asii birri erguun hin barbaachise hin yaadu jechuudha. yoo namni sun suuraa mana sanii nu erguu dida warroonni akkas dida wantan beekuuf anillee waan jiruuf jechuudha yeroo suuraa manaa nu ergaadhaniin bilbili keenya suuraa nuuf hin kaasu akkas nuuf hin godhu kan jedhanii Ijoollee sobaan namoota hedduutu jira jechuudha gochi akkasiitillee yommuu jiraate iyyuu nama biroo itti ergisiisanii mana san bootaaf manaa manni jiru san erga beeknatee nama biroo itti erginnee namni alarra manni sun maalarra akka jiru hin beeku barbaachisaadha maatiin keenya hojii nuti hojjennu keessaa fagaachuu hin qabanta sumaayyuu jattuudha egaa viidiyoon koo guyyaa har'aa kanaaf akkaataa yondogongore na sirreessaa hanga viidiyoo birootti walitti deebinutti.